Manne mare bakka boota ummataa yaa'ii idilee 15ffaa bara hojii sadaffaa har'a taa'een muudamoota garaa garaa raggaasiseera. Obbo Tamasgeen Xurunaas ministeera muummee itti aanaa akka ta'an muudeera. Yaa'ii gamtaa Afrikaa irratti Antoonioo Guutarees dabalatee dureewwan biyyootaa fi bakka bu'oonni dhaabbilee ni hirmaatu jedhe ministeerri dhimma alaa. Agarsiisni michummaa Itiyoo Jibuutii xumurameera. Agarsiisichi biyyoonni lamaan seenaa, aadaa fi hariiroo obbolummaa waliin qaban kan hubachiise ta'us hirmaattonni ibsaniiru. Waldaaleen hojii gamtaa muuxannoo hojii fi aadaa gamtaan hojjechuu babal'isuu keessatti qooda olaanaa qabaachuu kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen ibsaniiru. Biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaatti hirmaannaa fi fayyadamummaa dubartootaa cimsuuf hojjechaa jiraachuu sadarkaa itti aanaa biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaatti gorsaan hoogganaa biirichaa obbo Aliyyi Mohaammed ibsaniiru.